السلام عليكم يا أبولاديني بدّا gammoojjii jirraa dhiiraa dubartiinii baadiyyaas magaalaa taatu jireenyaanii. Baga jiraattanii geessan Ramadaanii ji'a khayriin isaa deebituu dachaanii. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. دعوتوتا خبجمتوتا ققالي ققاري بكما جرتنت guyyaadhaa bakki argama keenyaa godina Baalee aanaa Barbaree ganda waltahii burqituu zoonii kubii caffaa iddoo addaa bodditti yookiin Lookotaatti argamna. Lookoo biyyarraa dhumatte guutuu warra kana walitti sabaasabatee bira taa'a. Waan isaan lookoo tana asitti sabaasabaniif isaanuma gaafanna. Dhugaadha mukni hedduu bareeda guyyaarraa qilleensa bareedaa keessa oollee jirra. Warri bodditti muka kana akkanatti kunuunsitanii nuun eeguu keessaniif akka warra khidmaatiivitti galatooma isiniin jenna. Wallaahi osoo muki bakka muluu jiraate silaa qabbanta irraa fataa zanaa jechaa oolle sun sa'aatii 3 dhaabannee waraabuu dandeenya jirra jechuudha. Kanaaf maaltu nu godhe jennaan alhamdulillah lookotaa fi qabbanooftuu lafa babbareedduu tana meeshaaleen keenya akka lookoo kanatti nuun eegan taate waan isaan jedhan guyyaa irraa ammoo wanni irratti argamnu eebba markaza yookiin madrasatul furqaan akkasumas kashayni keenya Sheekh Abdul Karim barsiisan guyyaa irraa ji'a jaha guyyaa 8ffaa bara 2018 Ramadaana lirrabbi nu haa ga'u jecha inshallah guyyaa irraa Sheekh Hafaa biratti argamna nama lama inshallah sagalee dhageeffattanii walitti deebina inshallah mee gammachuu guyyaa irraa maal jettan sheekota الله أكبر ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أكما سر جالتمان كبجمان كنا أستاذ شيخ عبد الله شيخ بشير سنيب ساجر نتي كلنسي كنا كنا فكات إني كنا ربي تي بداسة قدنا بالي لتا غندا والتي بركتو غندا زوني كوبي شفا غندا لوكوتا gandeen lokkotaa gab jedhee dheebotaan jedhaniini maqaan isiidha. Dunyaa barbaadanii diinaa barbaadanii as yoo dhufe namni hedduutu itti hafuura fudhata. Laalamee masginni muka kana isin dhoksa as keessa jira ganaa daawwatu yaddanii madrasaatti as keessa jira dirree ida jira. Muka kana abbootuma keenya qabee Muhammad Ajjirri Saafaa Rabbi rahmata isaanii haa godhu warri hedduu seenaa ka warri dubbatuu danda'u as keessa jira. Haji Abdullaahi Kolee Saafaa warra kana qabee marsee asiin nu eege rabbi isaanii haa araaramu. Akkuma abboota keenyarraa dhaalleen qabnee eegaa jirra. Warri mootummaa illee gizee dhufu kana daawwata. Turistoonni adda addaa bakki kun bakka gaariidha. As dhufa sirriitti nama hawwata. Kabonaan akkana jiru gizee gannaa maashaallahu akka addaati. Bishaan gizee as dhufe firiijiin barbaadu. Laslaasaan firiijiin barbaadu. Adda mukni kun oksijiina gaarii qaba jennee eegaa jirra. Kanarraa amma arda eebbarra oolle sheekni barsiisan isaan kana sheeka kenna rabbi isaanii irraa haa jaalatu ganamarraa aga saammaa saangantaa geeggessaa jirra sa'aatii jarjaraa fi dhiyaarraa ta'e malee namoonni haasa'u kanarra haasaa beeku ka seenaa muka kanaa yoo hime akka abbaa Ahmad Abdoo Bokkolo akka buyya abbaa Ibrahim Hussein Duubee fa'aa jira kanaaf amma namni gizee lama haasa'uun toluu gizee birqaaniif gizee muddame nu miidiyaa rabba hulleen nu arda muka rabbi jala teennee firra salaata kennu oofatu malee muka bareedaa kanaan isinillee gammaddaa nulleen isin nu daawwattanii isin mul'atu walii gammanna kanaaf yoo jedhe akkanumatti abboota irraa dhaalle harkifne isin geenne jechuu barbaada maashaallah. namatti tolaa akka waan isiniin jennu sheek muka kana tokko keessaa nuu kenna. Kennamuu fi lubbuu namaa gaafata. Hin kennamu nama isinii kennina. Nama nuu kenna. Muka hin kenninu. Warri boodditti muka iyyuu nuu kennuu didee nama isinii kennina jedha. Mukti isaan bira qaaliidha. Kanaaf mukni qaalii ta'uu qaba. Bosona jabeessuun dirqama. Waan kitaaba keessatti bahee hin dubbadhu silaa waan dubbadhu jira. Ustaada keenya fa'aa jira nama babbareeda tasciisa. Amma dhiifama wajjin mukni kun hin dibame hin gamashine jechuudha. Talaalli itti kennine amma deebi'ee jira. Mukaayyuu hin talaallu warra muka talaallu. Wanni talaalluun sa'aatii isaa eegne dikee waan garaagaraa kenninee fiidame irraa gamash. Wanni gaflaatti ta'e sun akkuma nama rifeensa murate addisiin nu deebi'aa jiru. Warra mukaayyuu talaallu akkana nu warra kana. Iddoon argama keenyaa godina Baalee aanaa Barbaree ganda waltahii burqituu zoonii kubii caffaa iddoo addaa bodditti lookotatti argamna. Wallaahi hundi keessan warri addunyaarra jirtan qilleensa kana carraa kanaan dhuftanii akka ilaaltan asumaan isin gaafachaa gara ustaada keenya kabajamaa fi jaalatamoo barsiisaa halqaa kitaaba Sheek Siraajitti isin dabarsa.
achirraan aansee nama tokko yoo isin ofiin haa gootan nama tokko fataa zanaa isin haa godhuuti waan guyyaa irraati wal qabatu inshallah gara sheekaa dabarsee jira. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين المبتدعة والمشركين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله كبجمتوتا دعوتوتا خدماتي بيدا ويارا كان بالي أنا بربري قندلتي بركتو مدرسة الفرقان جتشودان maqaan isii akkasitti yaamamu eebbisii as dhufne achirra ka dhufne gandi suni ganda seenaadhaan beekamaa ta'e ganda gartee masjidallee amma masjida jabaa ofumaa ijaarate gurmuun isaa gabaabduu ta'uudha wajji ganda afaa garaagaraa barbaadu asumaan gurra isin haa buutu jecha warroota ammoo asirra jiran warra amma walitti dhiyaanne bakka kanarra waliin oolle hundaanuu warra khidmaatii fi haroorraa damee gartee khidmaatii biidhaa ustaaza keenna Abdallah Sheek Bashiir fa'a isaanii fi waahilleen isaanii warra asirraa sagantaa nu qajeelchaa oole hundaanuu saa'ii keessa mashkooraa rabbi isinii haa godhu jenna. Barakaa guddaa rabbi isinii haa godhu. Eega kana xalabaa keenya warra lafa dheertuurra lafa masaafaa dheeraa nama lafa sa'aatii 3 akkana deemsiftuurra sa'aatii 5 lafa deemsiftuurra namoonni hedduun asirratti nu argama. Eega kana hunda keennaaf hawaasa islaamaatiif waan danda'amu tokkummaadhaan. Kama qaala ta'aalaa wa'tasimuu bihablillahi jamii'a. Warra TV irra hojjetu ta'ee warra garteetiin gamtaadhaan hojjetu ta'ee warra majlisaa ta'ee ulamaa halaqaata ilmiidhaa ta'ee warra garteetiin sagaleen kun dhaqqabu hundaaf bakka walii kennuun isin biratti amaanaadha. Bakka walii kanaa kennuu kanatu waan guddaa tokko waan ta'eef nasriinis ka dhufte tokkummaa keessa dhufe. Qalbiin islaamaa wajji jiraatutu wal qusatutu khaxaa walii eeggatutu wal garteetiin miidiyaa irratti bahee wal arrabsuu dura osoo bakka walii godhee haga qilleensa irratti wal faafee raddiidhaaf walii hin dhaabanne osoo karaa telefoonaatiin tahee karaa telegiraamaatiin tahee haala itti jijjiiramuu qabutti yoo khaxaani tokko miidiyaa irratti argames har'a akkuma faayidaan isaa guddaan mul'ataa jirutti hedduu dhiibbaanis dhufaa jirti miidhaanis gartee argamaa jira. Maaf sababni namni ilmiin isaa hin gulaalamin miidiyaa irratti bahee gaafa dubbatu hedduu namaatti irratti ba'aa ta'aa jira. Kana osoo hin taane ilmi hadiisaa ilmi shar'ii lafa jirtu osoo hin cabsine akka jirtutti garteetiin hin qabatamuuf akka jirtutti fudhatamuuf hordoftoonni keenya hundinuu hadiisa sahahataa waan gartee kaayeffanneef san osoo qulqulleeffannee akkasitti dabarsinee gaariidha jechuu yaada. Ammas tokkummatu gaarii. Afaan tokko ta'utu wanni nasrii kana ittiin arganne guddaan tokkummaadha. Tokkummaan kun waan daruuratan waajibi. Dirqamatti gartee waan waajibaa tokko yoo bakka walii kennin akkuma sahaabni nabii sun yoo itti wal mufatanitti walii shaagalamanii deemanii wal soqanii hidhan sanitti ulamaa'ni kenna mataa wal faana qabatee manguddoon kenna mataa wal faana qabatee tokkummaa diinii kanarratti osoo dalayne jechuutu dhaamsa kiyyaa jabaadhaa tokkummaan gartee simbira haa jiraatu ganda kana rabbi isaan haa guddisu. Ganda kana rabbi isaan haa guddisu. Ganda kana rabbi isaan haa guddisu. Ammas warra Afrikaa TV tahee warroota gartee miidiyaa islaamaa irratti Hamilton TV, Nuural Hudaa guutuu keessaniifuu galatooma guddaa gartee diinaa nu babal'isaa jirtanii akkasumatti viidiyoota alarraa fi alaatirraa waraabamee sagaleen as ergamaa jiru warra jireenya masiih dajjaal fa'aa warra kijibsiisaa jiru isinis baay'iftanii irratti hojjetuu qabdanii miidiyaan hin taanes akkuma ka ta'u kun akkuma kan nu gammachiisu ka islaamummaa bira dhaabbatu kun guddaan jiru miidiyaan islaamummaa laamsheessaa jirullee hedduu sarara islaamummaa keessanillee waan mul'atuuf jabaattanii si warri anjaa rabbi isinii godhe akka raddiidhaaf itti qophooytanii jedha wasallallahu ala khayri khalqi. Ulfaadhaa galatoomaa hawaasa keenya qaqqaalee gaggaarii hordoftoota khidmaa TV dabalate hawaasa qaqqaalee fuuldura keessan dhaabatan kan maqaa isaanii adda addaan dubbisee fixuu hin dandeenye kabajamtoota hawaasa keenya babbareedaa kana maraa waliin waan wal qabatu Sheek Siraaj Kofalee nashiidaa afaan takkatti nashiidaa bareedduu takka irra osoo nu buusanii goolabne jechuun barbaada. Sa'aatilleen hin jiru. Sa'aatii gabaabduu dubbiinis gabaabduu jedhanii inshallah namni maraa achirratti akka nu sabbartan jechuun barbaada. اللهم صل ربي يا رحماني وسلم يا مولى ربي يا رحماني على نبيك مجتبى الأمين ارقم مخلوقا ارقم حكاني
السلام عليكم يا أبولا ديني بدأ قمو جرا ديرا دبرتيني بادي اسم قالا تاتو جرينياني بقى جراتني قيس رمضان جا خير نساء دبتو دجاني يا هندا جالو براوا هنداني isa keessa jira laylatul qadriini ji'a keessa buufame kalaamni rahmaanii ka isaa sadarkaane walitti ilaalamu baraaja kaaniin keessattuu taji'a ramadaana asin dabrin khayriini qaraatii qur'aanaa yookaan du'aayiini sirra haa dabartu yaa akhii yerooni ergamaa makhluuqaa ergame haqaanii. Anka sagantaa kana qopheessee isin biraan gahe Abdallaa Sheek Bashir ogeessi kaameraa sheeka keenya bareedaa tokko akkasuma kabajamtooti warri har'a waliin jiru ulamaa keenya babbareedan waalaa ra'sihim sheeka keenya barsiisaa halqaa kitaabaa Sheek Siraaj akkasuma na biratti argamu Sheek Jamaal na biratti argamu Sheek Siraaj Kofalee na biratti argamu Sheek Muhammad na biratti argamu Sheek Bashir nu biratti argamu Sheek Abdulkariim nu biratti argamu Sheek Ibrahim nu biratti argamu Sheek Markazaa nu biratti argamu Sheek Hasan nu biratti argamu Sheek Adam Karrayyuu nu biratti argamu maanguddoon keenya nu biratti argamu hawaasni keenya kenna wahee qabamee dhagina haasaa ofitti nama guuta bareeddu haallisaa qawli rabbii quraana gad dhangalaasaa